Tole egaa dhugaa rabbii dubbachuudhaaf yeroo tokko carraan ijoollee keenya shamarranii baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Gaafa biyyaa baanu mana dhaqnu sun bakka beeknu hin qabnu yookaan manni gaariin jira yookaan manni hamaan jira jennee wanta adda beefannu tokkollee hin jiru jechuudha. Yoo waaqayyoo nama gargaare malee yoo waaqayyoo nama durse malee jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee ulfaata jechuudha. Keessattuu ijoolleen biyya hambaa keessa jiran baay'ee wanta ulfaatudha jechuudha. Tole ashama harka fuune akkam jirtu hordoftoota siifan gindoo bakka jirtanitti nageenyi koo faraadu waaqayyo isiniin faa baay'atu anaa dhufu baga nagaan dhuftan biyya keessas biyya alaas kan jirtan isiniin jedhee jira. Tole egaa yoo viidiyoon keenya isinitti tole laayik gochuun jammara akkasuma maatii keenya warreen taane maatii keenya ta'a sabskiraayib godhaa koomentii nuuf kennaa koomii qabdan jalatti immoo koomentii nuuf laadhaa isiniin jechuun barbaada. Tole har'a viidiyoo tokko isiniif qabadhee dhufee jira jechuudha dhugaa rabbiiti carraa ijoollee keenya bakka. Walumaa galatti carraan ijoollee keenya biyya arabaa keessa jiranii waan baay'ee nama gaddisiisudha jechuudha. Maaliif akka ta'e hin beeku yeroo hundumaadha jechuudha. Yeroo hundadha. Yeroo tokko qofa lama osoo hin taane yookaan nama tokko nama lama qofa irratti osoo hin taane yeroo hundumaadha jechuudha. Egaa waaqayyo baratti guyyaa fidee abaarsa kana onurraas kaasee maatii keenyarraas gadda kaasu hin beeknu waaqayyotu beeka egaa waan hundumaa isaayyuu kan harkarraa qabu isadha waan ta'eef. Ilmi namaa moo hamma danda'u hojjeta hamma danda'u moo waaqa isaa kadhata waan hundumaa moo kan biyya keenyaafis nagaa buusu kan unuufis nagaa buusu ijoollee biyya hambaanaan xaarradha jedhanii warra otoo imimmaan isaanii harcaasanii osoo beelahanii qooqa isaanii hidhatanii osoo dheebotanii qoonqoo isaanii qabatanii as keessaa hojjetanii guyyaa itti inni guyyaa nuuf fidee gaddaa fi rakkina kana keessaa nu baasu gaa'isatu beeka isuma eegganna. Egaa har'a viidiyoo tokko isiniif qabadhee dhufee jira jechuudha. Dhugaa rabbii ani baay'een gadde jechuudha. Maaliif jennaan yeroo tokko carraadhuma keenya kanatu baay'ee na gaddisiisa anaan dhugaa waaqayyooti. Nuti gaafa biyyaa baane hojjetannee milkaa'uuf hojjetannee itti aara galfachuudhaaf kan nuti biyyaa baanu jechuudha. Gaafaas dhufne immoo wanti nu quunnamu danuutu jira. Garuu kana keessaati immoo rakkina kam keessa yu darbuun hin danda'ama. Namni obse rakkina kam keessa darbuu danda'a. Garuu gaafa obsitee sirra darbu immoo namoonni baay'een keessattuu ijoolleen biyya kana keessatti tarkaanfii irratti fudhatanii maalirraa kan ka'e obsa dadhabanii fixatanii obsanii fixataniiti kan isaanii gaafa dadhabaniiti kan isaan waan ta'aniif irratti murteessan jechuudha. Inna lafa jirru kam keessattiyyuu bakka haala kam keessattiyyuu obsa qabaachuun nu barbaachisa jechuudha. Yoo obsa qabaanne waan hunduma keessa darbuu dandeenya. Damnee wanta darbuuf jennee wanta boru darbuuf jennee waan taaneef irratti murteessuun hin ta'u jechuudha. Kanaaf viidiyoo tokko isiniif qabadhee dhufee jira jechuudha. Irraa barumsa guddaa akka nuuf ta'u abdiin qaba. Dhugaa rabbii ani miceetti irraa waa guddaa baradhe jechuudha. Micoon kun akkuma keessanii gara biyya kanaa dhufte jechuudha hojjetachuudhaaf. Egaa haa ta'u malee gaafa ishiin dhuftu nuti kaleessa gaafa biyyaa baanu mana dhaqnuu fi iddoo dhaqnu hin beeknu isinii gala miti. Bakka waaqayyo carraa keenya itti nu qabe malee jechuudha. Egaa micoon kunis akkuma keenya dhuftee akkuma bifti keenyi garagaraa amalli keenyi garagara. Manni kun hundi sooressa miti biyyi kun hundi hiyyeessa miti. Sinigale jireenya biyya lafaa kun bakka wal xaxaadha. Sinigalamti akkuma sooressi jiru hiyyeessi jira akkuma bareedaan jiru fokkisaan jira akkuma immoo beekaan jiru wallaalaan jira waan ta'eef akkuma gaariin jiru immoo yaraan jira. Kanaaf egaa micoottiin kun dhugaa rabbii carraadha wanti hundumtuu mana hin taane ishii gahee jechuudha. Egaa micoon kun mana kam ishii gahee mana bakka ishiin jirtu bakka ishii gahee akkuma biyyaa dhufteen bakka jawwee horsiisan jechuudha kan ishii gahee. Bakka jawwee horsiisan ishii gahee haa ta'uyyuu gaa malee nuti immoo hin beektu keessattuu ijoolleen Itoophiyaa jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf anamma mataa kootiin ka jawwee miti hantuuta danda'een ajjeesu wanta sin ajaa'ibu. Dhugaa rabbii hantuuta danda'een ajjeesu anna sodaadhaan yaani. Deebi'ee biyya keenya keessatti bartees miti namni biyya keenyattis bineensa akkasii manatti fayyadamu mitiiti alattuu akkam akka wanni jedhe na caalayyuu beektu situ jechuudha. Kanaaf egaa micoon kun gaafa dhuftee manacha galtu manni kun mana itti waan akkasii hojjetamudha jechuudha. Waliin horochuudha bakka sunitti. Egaa haa ta'uyyuu malee micoon kun nyaata sanumatutti kenna jettee guyyaa dhaqxee kaaftee jechuudha nyaata sun waan hundumaa yaadatutti kenna jettee hamma akka ulfaatu yaada dhugaa waaqayyoo jechuudha. Osoo kaleessa eeggadda beekti ta'e raate micoon kun rakkoo hin qabu. Biyya keenyatti waan akkasii waan badaadha waan ta'eef jechuudha. Egaa
Egaa haa ta'uyyuu malee waan nyaata itti kennullee jettee waan hunduma itti kennullee waan hunduma itti kennaarraa garuu guyyaa itti kennaan ola hojjechaan ola halkan rafuu hin danda'u. Dhugaa waaqayyo wanta nama gaddisiisu jechuudha. Halkan rafuu hin danda'u jette. Guyyaa moo hojjechaa oollee nuti halkan boqonnaa hin qabnu taanaan hamma fedhe dadhabnee halkan boqonnaa hin qabnu taanaan jechuudha. Dhugaa waaqa saayikoo keenyaaf sirrii miti jechuudha. Namni walitti aansee guyyaa tokko anama fakkeenya akka mataa kooti guyyaa tokko sa'aatii gahaa tokko irra taanee mataa koodha dhukkubaa oola jechuudha. Kanaaf nuti immoo hin dandeenyu irriba. Irribni immoo keessattuu ijoollee shamarraniitiif irribni baay'ee barbaachisaa waan ta'eef jechuudha. Egaa micoon kun guyyaatti kennaan oola sodaarraan kan ka'e halkan akkasitti cinaachi koo irra fuutte siruma dhugaa waaqayyo. Cinaachi koo siruma irra fuutte baay'ee waan nama gaddisiisudha jechuudha kun. Siruma cinaachi koo irra fuutte. Egaa akkasitti baay'ee irra kadhette baay'ee dhiphatte ji'a lama teesse. Ji'a lama teesse gaafa miindaa ishii ga'ummoo maal jedhanii sanuu miindaa sittiin kenninoodhanii. Isinii galee miindaa sittiin kennu jedhanii gaafa isaan as faraarraanii himatteeni. Gaafa ishiin himattu irraa fuudhanii jechuudha waan jedhaa. Garuu akkuma ishiin himattullee akkuma ishiin achi teessee itti fuftee hojjettu godhan malee rakkina kana keessa jirti jedhanii rakkina sun keessaa hin baane egaa. Isinii galee xannachi hidda malee ni godha Oromoon gaafa mammaaku. Xannachi hidda malee ni godha. Kana jechuun eenyumtuu ofuma malee nama si gargaaruu hin danda'u. Isinii galee kanaaf isaanuma kanaaf muggutan malee yookaan warruma ishiin bira jirtuuf muggutan malee mica'oo kana namni rakkina ishiin keessa jirtu isa ishiin halkan irriba dhabaa jirtu isa ishiin dhiphachaa jirtu namni ishiidhaaf hin beeku. Dhugaa waaqaa namni ishiidhaaf hin beeku. Isa kamidha kan namni ishiidhaaf beeku isa birrii ishiin dhabde sun. Bakka xaarteetti waan ta'eef birrii ishii qabduu jedhanii yaadan malee garuu birrii irra kan caalu fayyaa ofiiti. Birrii irra kan caalu yoo sammuu kee boqonnaa argate guyyaa hojiirra oolte halkan kana hojiirra oolte halkan rafaa hin bultu yoo ta'e maal adivaanteejii qaba. Birrii ishiin hojjettu kun garummaa maal qaba? Maal fayyada? Yoo ani jiraadhe malee wanti ani hojjedhu maal na fayyada? Waan hunda kan dursu maalidha? Fayyaa ofii. Waan hunda kan dursu yoo sammuun koo nagaa qabaate waan hunduma dursa. Jireenyi koo yoo fayyaa qabaate waan hunduma dursa. Kanaaf egaa micoon kun haala ulfaataa fi haala rakkisaa keessa gaha. Akka ishiin jettetti kan ishiin jettu jechuudha. Isa ammaa kana jechuudha. Isa ammaa kana jirtu micoon. Isa ammaa kana. Obsarratti garan ishiin dheqe jechuudha. Isa ammaa kana achi keessa jira micoon kun jechuudha. Birri ishiin nyaattu naannoo 80 jette kanan qallabu. Jawwee 80 jechuudha. Gayyeesus nama ajaa'iba gaarti. Kanan qallaba jettee kan ishiin nyaattu immoo birrii 1000. Amma kontoraata waggaa 2 fixuuf ji'a tokkotu ishee. Kan ishiin nyaattu immoo birrii 1000. Amma immoo kontoraata ishee fixee gara biyyaa nagashaa jennaan didanii. Birris na dabalaa jennaan na didanii jette. Argitanii? Jaarittiin kaleessuma eeggadda akkasitti barsiisaniiru. Nama biroota wayii namni tokko mala sunitti miidhamee namatu isaan hin gaafanne seeratu isaan hin gaafanne ta'a. Kanaaf kan isaan ammallee jechuudha mucoo ishee kana wanni ijaaran jechuudha. Kanaaf egaa mucoon kun guyyaa hojjechaa halkan akkasitti wanni jechaa osoo rafiin waggaa 2 taa'ee jirti. Waggaa 2 ijji koo guyyaa tokko akkasitti walitti hin jedhutti. Hamma tokko isa yoo guyyaa hojjedhee osoo hojjedhuufaati shinti beetii faaseenii shinti beetii irratti mugatte. Cabraa keenya dhugaa waaqa. Malee akka fedhe yoo ta'e kilaasii kootti yaadan deebi'a malee guyyaa tokko rafee hin beeku. Egaa hojjechuun ishii gatii hin qabu yoo fayyaa qabaanne malee. Kanaaf haala kana hunduma keessa dabartee mucoon kun waggaa 2 fixee argama. Namni yoo obsa qabaate namni wanta hojjetu hundumarratti yoo obse waan guddaatti darba. Waaqayyo birattis fudhatama qaba. Nama birattis fudhatama qaba. Simataa keellee jireenyi maal akka ta'e ati eenyu akka taate maalummaan kee maal akka ta'e si barsiisa. Ati nama akkamii akka taate ani obsituudha moo ani obsituu miti moo ani boru jireenya akkamiin jiraadha? Rakkinni kana caalaa natti dhufu yoo jiraate rakkinicha immoo akkamittan simadha? Chaalenjii kana caalaa dhufu yoo jiraate chaalenjicha akkamittan dabarsa? Jettee
Kanaafiyyuu waa hedduu nu barsiisa jechuudha. Waa hedduu yoo rakkanne yoo beelofne yoo dhoobonne nuti namaaf rakkina beekuu dandeenya. Ofii keenya yoo rakkanne namni rakkina akkamii akka rakkatu beekuu dandeenya. Ofii keenya yoo rakkanne argine jechuudha. Isinii galee nuti waan hunduma keessatti rakkina dhufu kam keessattuu hin obsinu yoo ta'e haala kam keessattuu hin jarjarra yookaan hin muddamna yoo ta'e waan biraarra nu buusa. Osoo yeroo sun mucaan kun obsa qabaachuu baatte yeroo argite suni guyyuma suni ana matu anaati dhugaa rabbisiin jedha baay'een badaan akka mataa kootti. Bineensa akkasiitii miti ani hantuuta hin jaalladhu. Egaa mucaan kun osoo yeroo sun fiigdee deemtee raatte balaa akkamiirra buuti? Maaltu ishii quunnamama? Manni ishii naqxoo mana akkamii ta'uu danda'a? Kan isa caalu ta'uu danda'a moo kan isa gadii ta'uu danda'a moo kan akkamii ta'uu danda'a? Hin beekamu. Kanaaf bakka jirru sunitti maal gochuu qabna? Obsuun nurra jiraata. Waaqayyoon kadhachuun nurra jiraata. Uumaa keenya kadhachuun nurra jiraata. Nutu jarjara malee nama foonitu jarjara malee Rabbi yookaan Waaqayyo akka keenya jarjaraa miti. Waan hunduma tasgabbeessuu akka inni danda'u beekamaadha. Aaboon fayyisuus jiraachisus aaboon ajjeesuus jiraachisuus na harka jira waan jedheef waan hunda gochuu akka danda'u beekamaadha. Saatitti inni namni fi bineensi gargar akka jiraatu jedhetu gargar nu baasa. Unuuf sammuu yaadu nuu kenna. Wanti nuti itti bineensarraa gargar taanu yookaan beellada yookaan bineensarraa kan gargar taanu yaaduu keenyarraa. Akka nuti yaadnu hamaa fi gaarii akka adda baafannuuf kan hiriyooti. Kanaaf bineensii fi namni mana tokkotti galuu hin eeyyamu. Osoo fedhee bineensaa fi mana nama iddoo tokkotti waa hin eeyyamne waan barbaade gochuu danda'a. Harka isaa keessa. Eenyumtu sana jechuudha. Garuu inni irraa baheera yookaan namoota sun irraa akka isaan hin jijjiiramne akka isaan biyya lafaatti dabarsanii of kennan akka isaan dhumni isaanii hin bareenne akka galgalli isaanii hin bareenne hin beeku. Waaqayyo koo si sossoba akkuma namaa si sossoba. Amma daa'ima gaafa daa'imni boosu daa'ima sossobna miti akkuma sun nama sossoba Waaqayyo. Garuu gaafa ati diddee irra baate inumatti amma daa'imni boosee sossobnee yookaan dadhabnu kashin diddeettuun boosu maal goona yookaan hin ciibsina yookiin lafa keenya biraa deemna. Akkuma kanaan Waaqayyo nu sossoba. Yoo laphee dhiifamaa qabaanne yoo laphee qajeelummaa qabaanne saatii inni nu sossobeessu hin deebiin. Garuu hin ta'u taanaan immoo wanna barbaanne biyya lafaa kanarra teenyee osoo hojjenne galagalee nu ilaalla. Bakka nu dabarsineef kenneerraa nu sossobee dadhabeera bakka. Kanaaf maal isiniin jechuun barbaade seetanii walumaa galatti. Obsuun nurra jiraata. Lafa jirru kamitti obsuu qabna. Hamma fedhe yoo rakkannellee, hamma fedhe yoo dadhabnellee, hamma fedhe yoo beelofnellee, hamma fedhe yoo dheebonnellee obsuu nurra jiraata. Obsuu qabna. Yoo obsine malee jireenyi biyya lafaa kun hin ta'u. Kanaaf obboloota koo warri sagalee kana dhageessan obsaa. Rakkina kam keessatti obsi. Uumaa kee waammadhu. Beeluu kam keessatti obsi uumaa kee waammadhu. Isa qofa kan furmaata sii laatu. Laphee dhiifamaatiin uumaa keenya yoo waammanne wanta kamirrattuu irra nu deeman wanti nuti ulfaatu hin jiru. Kanaaf maal gochuu qabna? Obsuu qabna. Uumaa keenya kadhachuu qabna. Dabarsinee maal of laachuu qabnu. Kanuma isiniin jedha viidiyoon koo har'aas warratti tura.